Siyaasaati ijoollummaan siyaasaa keessatti guddadhe ABO'n na guddise. Waa'ee siyaasaa ni hubadha. Ilaalchi amma wanni jiru ilaalchi Itoophiyaanummaa fi Oromummaati. Ilaalchi Itoophiyaanummaa kana dhugaa waan ati galeetes haqa keessiif hin dubbadha. Si dura namni Orom Itoophiyaa biyya jedhamtu akka bineensa laalaa ture Itoophiyaanummaa dhala ammaa si fudhachiise. Herreedduun isaa Itoophiyaanummaa akka bineensa laaluu dhaabee jira. Kana siif hin kaaya. Garuu Itoophiyaan tuni bu'uureffamni isaatu dhiiga hayyoota Oromoo ajjeesuudhaan. Atis dhayxee Hayilee Fidaa osoo bara sana seenaa isaa yoo dubbiftee dhaabbadhu Itoophiyaanummaa irraa osoo jaanii lubbuu dhabe. Jeneraal Taaddasaa Birruu ministeera biyyattii ta'eeti hammeenya Itoophiyaanummaa kana harkee qabsoo mooraa Oromoo dabalame. Atis akka ilma Oromoo tokkotti Itoophiyaanummaan tun waa lubbuullee si kafachiisti si qofaa miti. Nama si jala deemullee lubbuu kafachiifti. Kaampii Itoophiyaanummaa keessa Oromiyaa keessatti as deebi'iin siin jaa. Tokko lammaffaa kaampiin Itoophiyaan tuni nuti fi Itoophiyaan Oromoo wajjin dirree lola irratti wal baranne dirree lola irratti wal gaggeessina. Dirree karaa qalamaatiin wal gaggeessinaa sana sammuu sana keessaa kan itti yaaduu qabda. Karaa qalamaatiin jaarraa abbaa gadaa waaqoo guutuu dhaamsi isaan jaan nuuf gahaadha. Nama biraa ilaallachuu nu barbaachisu. Kanaa jechaafuu dhimma kanallee akka ilma Oromootiin si ilaala siyaasaa dubbannu keessatti illee waa'ee gandummaa akka baafannu si naama galatoomaa ulfaadha. Ilaalcha Itoophiyummaa fi ilaalcha Oromoo. Dhiiroo ani irra dibu isinitti illee kijibu. Itoophiyaa fi Oromoo walii faallaa turanii amma araaramuun dirqama. Walii araarsuu qabna. Itoophiyaan ta Oromummaas, Amaarummaas, Tigrummaas, Somaalummaas, Walaayitummaas keessaa calaqqisiiftu akka taatu godhuun dirqama. Adda adda deemuun nama tokkoof illee hin fayyadu. Adda deemuun illee hin dandeenyu walii araarsuun dirqama. Kana fudhadhaa yoo hadhaa'e shukkara irra buusaa dirqama kun. This is a must. Wanni akkasitti hin danda'amu hin danda'amu kun. An waan isinii ta'uun isinitti hima waan isin gammachiisu miti. Ani entertainer yookiin bashannansiisaa keessanii miti an hoogganaa keessani. Hoogganaan waan uummataa ta'u dubbata. Waan hoogganaa waan uummataa ta'u dalaga malee waan uummata harka dhooysisu takkaa'uu ziis goosisu san hin barbaadu ani. Wanni Oromoodhaa ta'u uummata keenyaa ta'u waan amma irra keenya kana qabachuu miidhaan maqaa Itoophiyaatiin nurrattis maaliin jechuun jira jidduu kana. Akkuma kalees maqaa Itoophiyaatiin nuti miidhamaa jirru har'a ijoolleen nuti aangoo irra baafne maqaa Itoophiyaatiin saba biraa miidhaa jiran. Kun jibba farra Oromoo akkuma kalee nuti maaliif bara Itoophiyaa irraa Itoophiyaa bara haraam nutti taateeti miti. Takka Baaybilii takka Quraanni haraam nutti hin goone. Miidhaa maqaa Itoophiyaatiin nurra gahaa tureetitu Itoophiyaa nu jibbisiise. Har'a maqaa Itoophiyaatiin miidhaan saboota adda addaa irra gahu Itoophiyaa osoo hin ta'in Oromoon akka jibbamu godhaa jira jechuudha. Kanaaf har'a Amaaraaf kan falmuu qabu, Tigireef kan falmuu qabu, Somaaleef, Walaayitaaf kan falmuu qabu adda durummaan Oromoodha. Ifiif jecha jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa fi Oromummaa walii araarsaa eenyummaan biyyoolessaa sabdaneessummaa biyyattii kan calaqqisiisu akka ta'u saboonni immoo keessatti eenyummaa isaanii kabajamee fi wal kabajanii walii beekanii wal qixxummaadhaan akka jiraatan gochuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Waan onnee nama tuqu dubbate mucaan waa'ee shirkaa dubbate sun. Rakkoon uummataa ta mootummaan ja'uus taate hedduu olii si jeemi. Awwaaniin beekuu fi ragaan qabu osoo isin hime biyyaa gubata. Waan namni keenya keessa jiru Salaaletti waan namni keenya keessa jiru, Wallagga Bahaatti waan namni keenya keessa jiru, Gujiitti waan namni keenya keessa jiru, Arsii Bahaatti, Arsii Lixaatitti, Shawaa Bahaatitti. Wallaahi namni Oromoodhaa namni biyya sanii akka ammaa kana takkaa dararamee salphatee hin beeku. Kuni an ijoollee ammaan godha jirtu waan mormuufi miti. It's a fact. Mee keessattuu warri biyya alaarraa biyya san dhayitan. Abbaa feetan deeggaraa mootummaa deeggaraa yoo barbaaddan. Garuu Finfinnee fi Adaamaaf dirree dhawaa teessanii hin deeggarinaa. Yoo sodaattan miilaan Adaamaadhaa bahu sodaateeti Adaamaa ta'ee mootummaa faarsa kijibaan. Boosan dhaquu hin danda'u wanni kijibaa. Sodaree dhaquu hin danda'u. Gabba'uu hin danda'u. Maaliif? Tokkotu takka milishaatu miila isa cabsa takka qacaakkaatu harkisee fuudhee deemaan. Namni keenya dur gabroomaa ture, hidhamaa ture. Bayee garuu numa gala ture. Har'a bayee galuu, bayee hoggaa galu bar. Salphinni irra ga'u. Akka fedhan cabaqan, akka fedhan tuman. Sangaa irraa qalatan, sangaa irraa gurguratan. Wanni hin dubbachaa jiruufis salphinni kuni keessattuu zamana Oromoon biyya bulchitutti ta'uunsaa qaaniidha jechuun itti qaanfachuudha qabna. Itti qaanfachuudha qabna jechuudha. Kana immoo jijjiiruudhaaf saba hundarraa kaasuudhaaf. Laal. Lolli kun Oromiyaatti eegale, Tigree dhaqee, Amaara ga'e. Amma Somaalittis gaffacaa jira. Kanaaf salphina sababa lolaatii fi